إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan، Rabbi سبحانه وتعالى galanni haa ga'u. الحمد لله، Rabbi nagaa walitti nu deebise. Waa'ee gartee duniyaa keessa jirraa. دب إليكم داء الأمم قبلكم، الحسد والبغضاء هي الحالقة. لا أقول لكم، لا أقول تحلق الشعر، ولكن تحلق الدين. دب إليكم داء الأمم، aboo isin keessa faca'ee jira dhukkubni gartee ummata isin duraa. Dhukkubni gartee ummata isin duraa isin keessa faca'ee jira. Dhukkuba sanirra البغضاء والحسد، waanyoon irraa takka. فتنافسنا في الدنيا، duniyatti wal dorgomne, duniyaa irratti. وعلى الدنيا، فتنافسنا في الدنيا، duniyaa keeysatti wal dorgomne. وعلى الدنيا، duniyaa irratti irra wal dorgomne. ولأجل الدنيا، duniyaa jecha wal dorgomne. فدب داء، يعني ni faca'e، انتشر داء، dhukkubni ajaa'ibaa ni faca'e. Dhukkubni sana الحسد والبغضاء، waanyoo, hisdii، الغل، jibbaa، والغش، wal sobuu، والعدوان، daangaa walirratti tarkaanfachuu. Dhukkuba kanaaf faca'e. ومن العجائب، وهذا تصديق قول النبي صلى الله عليه وسلم، رسول صلوات ربي وسلامه عليه jechi isaa garte صادق المصدوق. والله jecha dhugaa ta'uu wanni ati beeytuun, deemii magaalaa cufa keessa dhaqii, naggaadee cufa keessa dhaqii, maaltu ummata kana histiidhaan guute? Maaltu ummata kana jibbaadhaan guute? Maaltu ummata kana gartee wal sobuu, gashiidhaan guute? Daangaa walitti tarkaanfachuu maaltu kana lafarra facaase? Deem laal. Ajaa'iba wallah, dubbii addaati. Namni wayta gartee diin Rabbii dhiise, namni wayta salaata dhiise, namni wayta Quraana Rabbii kana dhiise, hawaasa keessa waan hanga kana facaasa Rabbii سبحانه وتعالى. الحسد tokkoffaa, waanyoo. Haasinni على وجه الأرض ilaaladhu, akka deeka jirutti hizdiin lafa guuttee, nama Rabbiin سبحانه وتعالى raamata godheef malee, قل قليل sanuu. Akka Rabbiin سبحانه وتعالى jee: وقليل من عبادي الشكور، وقليل من عبادي الشكور jee. Waa xiqqoo jee gabroota kiyyarraa ka gartee galata na galfata. Idan histiin tun akkana guutte. Waan akka histii gartee qoomii teenya tana keessa faca'ee nagar. Namni waan tana beeku duuba gartee nama bikkayyuu deeme, nama gartee waa cufa arkee, warra baadiyyaa qabii, ka magaalaa qabii, ka maalii qabii, isaanii wajjiis dalagee, isaanii wajjiis deeme, akkaataa cufa isaanii argee sirri beeka. Sirri beeka. Idan fadabba daa'un, dhukkubni kun ni faca'e. Alhasadu, waanyo, hisdii, walbagdaa'u, walghishu, walghillu, walbaghyu, waludwaan. Tujjaarri miskiina irra daangaa tarkaanfachuu, qabaataan jiddugalaa gartee keessaa gadi irratti daangaa tarkaanfachuu. Hanqa haqni kun dhokatee, haqni kun maallaqaan malee, haqni dhabameeti, baaxilli maallaqaan irra aana. Sigalu jira. Haqni dhabameeti, baaxilli maallaqaan irra aana. وهذا والعدوان, daangaa tarkaanfachuu, hisdi. Waan ati argattu, waan argattu irratti gartee hin gammadan. Waan ati argatte maaliif argataan gartee si balleeysuuf tattaaffii godhan. Kaan siirii wali godha, kaan wal dhabamsiisa, kaan wal hidha. وهذا dhukkubni kun maalirraa dhufe beeytu? Salaata salaatuu dhabu, Quraana Rabbii gartee qara'uu dhabu, diin gama Rabbii gartee deebi'uu dhabu. وهذا لا شك في ذلك لأنه أكثرنا, irra guddaan keenya salaata dhiifnee jira. Irra guddaan keenya Quraanaan wal hin beeynu. Irra guddaan keenya Quraanaan wal hin beeynu, illaa hizdii malee. Tanaaf دب إليكم داء الأمم, dhukkubni ummata isin duraa isin keeysa faca'ee boo. Isinis diddan, duniyaa malee ijaa gurran qabdanii, duniyaa malee ijaa gurran qabdan. فتنافسنا, wal dorgomna duniyaa irratti. Bal waan si ajaa'ibsaa bar, ummata waliin dalagachuun beeyne, kayoo tokko gartee waatti ergate, biyyarraa yoo itti ergate in agarre ja'uun. Yoo waliin dalagatan silaa guddatanii eeysa jiran? Yoo waliin dalagatan guddatanii eeysa jiran? Akkamitti innichi taa'ee maallaqa dila kana argata, achumatti irraa hambisa? Waan silaa yoo obse, yoo waliin dalagate gartee miliyoona meeqa dalagu, doolaaraa beekadhu, doolaara miliyoona meeqa dalagatu, doolaara 50,000 achi, 40,000 achitti hambifatee مع السلامة. Idan kun cufti maali? Hisdii. Maaliif argataadha? Innilleen dakarraa gartee gabaree taphataa galee isaas warratti taphatutti godhaa jechuudha. Isaas warratti taphatu godhaa jechuudha. Idan dhukkubni kun faca'ee jira, ee faca'ee, 100%. Dhibbaa dhibbatti faca'ee jira dhukkubni gartee Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه jee kun. Tokkoffaa الحسد. Sigalee illaa nama Rabbi rahmata godheef malee ka deemu haasida. Haasida. Ka Rabbiin gartee iimaanaa mu'min. Mu'mina gartee iimaana qabu ka gartee waan kana Rabbiin keessaa baasa. Ka gartee يتعلق قلبه بالآخرة. Qalbiin isaa aakhiraa malee duniyaa irraa dantaa hin qabne, duniyaa tana gartee miizaana keeysan keenya sammuu isaa keessatti. Yoo namni argatees ni gammada, yoo namni gartee dhabees ni gaddaaf. Nama argateef ni gammada. San keeysan jiru beekadhu, san gartee hizdiin keeysan jirtu. إذن الحسد والغل, jibbaa, namni kun wal jibbu kajeemu kun maa wal jibba? Sigalee maa wal jibba kadeemu kun? Miilli deemu maa wal jibba? والبغي, daangaa maa walirratti tarkaanfatan miilli deemu kun? Miilli deemu kun maa akka jiru wal miidhaa? Miidhaa maa walirra gaggeessan? وفي الحديث قيل لرسول الله صلى الله عليه وسلم, إرجما ربيتي وان جانين: أي الناس أفضل؟ أي الناس أفضل؟ قال: كل مخموم القلب صدوق اللسان. Yaa ergamaa Rabbii, caalaan namaa eenyu? Kullu makhmuumil qalbii, makhmuumul qalbii, cufa nama gartee makhmuumul qalbi, makhmuumul qalbii ni fassara. Wasuduuqul lisaan, makhmuumul qalbi ka qalbiin isaa qulqulluu, ka qalbiin isaa rahaa gartee waan takka istii fi waan yoof waa takka hin qabne. Suduuqul lisaani nama arraata isaatiin dhugaa dubbatu. Kanaa jeen. Qaalu waan jaaniin, suduuqul lisaan na'arifu, famaa makhmuumul qalbi? Suduuqul lisaani ni beeyna, nama arraata isaatiin dhugaa dubbatu beeyne, makhmuumul qalbii kun kami? Qaala waan jee, huwa taqiy, nama akkaan Rabbi sodaatu. Makhmuumul qalbiin huwa taqiyyu, nama akkaan Rabbi sodaatu, annaqiyyu, qulqulluu, laa isma fiihi, dilii takka hin qabne. Kana jechuun walaa bagya, dilii takka hin qabne jechuun walaa bagya, ka daangaa namatti hin tarkaanfanne, naamusa qabu, arrabni isaa daangaa namatti hin tarkaanfatu, harki isaa daangaa namatti hin tarkaanfatu, nama miidhu, nama kana niin dalaga, niin daleessifadha, daleessitiyya jee miidhu. Deemnurraa baatii dhuftu sii kanina maali, baatii 4 waan baatii 5 walirra qabee, wahaadaa udwaanun laaladhu, miidhaa daleeydu tee ni miita, ka wajji daleeydu ni miita, ka waa gurgurtuuf ni miita, gashiidhaan waan adda addaa sobaan gartee waan hin taane itti gurgurtee. Laa isma fiihi jechuun walaa baqiya, ka dilii takka hin qabne, walaa baqiya, ka daangaa namatti hin tarkaanfanne, walaa qilla, ka jibbaa namaa hin qabne, nama hin jibbine, walaa hasada, waan yoo hin qabne. ومن الأجائب akka wanni tun jirtu guututti gartee warshaan tun akka nuuf raabsamte, akka nuuf raabsamte, cufa akka qabnu, akka gartee nuti qabnu. Deemi, chee godhi, biyya deemi, hawaasa keenya kana keessa deemi, deem laali. Maaltu kana nu godha? Obbo duniyaa, duniyaa malee ijaa gurra hin qabnu. Salaanni hin jiru, masgiinni duwwaa. Dargaggeessi maali jira? Dargaggeessi keenya jimaa nyaachuu, diraaga fudhachuu, farshoo dhuguu, shiishaa dhuguu, kanuma. Shamarran keenyaa sanuma, illaa warra Rabbi raamata godheef malee. Laaladhu, khalaas, laa yaarifuuna rabban, masgida Rabbiin beekan, masgida Rabbiin beekan, dalagaa dalagachuun beekan, dalagachuun beekan, masgida dhaqanii salaatuun beekan. Idan fuudhee Rabbii subhaanahu wa ta'ala dhukkuba kana gartee, dhukkuba kana fuudhee facaase gartee nu keessa. Dhukkubni kun duuba halaaka badaadha. Kanaa waa mari'attaa, hasida. Kanaa hojii dalaguu feetaa, daangaa tarkaanfata, mutaaddi, zaalima. Kana waa himtaa, jibbaatee qaba. Akkam taatame? Akkam taata dhukkubni kun faca'e? Sigalee, suduuqul lisaan wa makhmuumul qalbii jechuun huwa taqiyyu naqiy, nama akkaan Rabbi sodaatu, qulqulluu ni argattaa. Duuba yeroo ammaa tanaa ni argama. Makhmuumul qalbii ni argama, ni argama hin siin jee, hin jiru jechuudha. Ummata deemee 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 laaladhu, li'ajli siyaasa, siyaasaan duniyaa beer, li'ajli siyaasaa daangaa walirratti tarkaanfatu, li'ajli siyaasaa gartee si ajjeesu, siyaasaa jecha, siyaasaa arrabaa, siyaasaa ajjeechaa, siyaasaa wal saaxiluu. Eega kana feetan wanni kana akkana, eega kana feetan wanni kana akkana. Sigalee, tarku siyaasaa mina siyaasa, tarku siyaasati mina siyaasa isin jennee ture. Sheekh Muhammad Nasruddin Albaaniin akkas jedhe: tarku siyaasati mina siyaasa, siyaasaa dhiisuun siyaasaa irraa. Sigalee, siyaasuma guututti dhiisanii keessaa ba'uun mina siyaasa. Amma sii galtee abbaa? Idan asiyaasatu azzaalima, siyaasaan lama: siyaasatun caadila wa siyaasatun zaalima. Siyaasatun caadilatun huwa kitaabullah wa sunnatu nabi saa sallam. Siyaasaan haqaa ta walqixaa. Siyaasaan sirrii siyaasaa gartee tami? Siyaasaa kitaaba Rabbiitiif hadiisaati. Wasiyaasatu dhaalimatu wahiya siyaasatu duniyaa. ولهذا يقول إمام الشافعي: السياسة ما وافق الشرع. جيبر إمام الشافعي أجايب أبر لما ينتهيتون. إمام الشافعي رحمه الله: السياسة ما وافق الشرع. سياسة jechuun waan shari'aa qunnamee je. Ajaa'ibaami. Siyaasaan shari'aan qunnamin zaalimaa jechuudha. Amma si galtee abbaa. Idan haasinni maaliif warri abaluu kana ta'a? Warri abaluu maa guddataa? Warri abaluu maa aangoo qabataa? Warri akkanaa maaliif akkana ta'a? وهذا كله hizdi. Yoom dhiifna ree hizdii nuti? لأنه wanni kana hizdii fi baghi wal gartee wal ghilli wanni kana nu keessa guutteef, keeysi keenya imaanan qabu, salaatan salaannu, kitaaba Rabbiin qaraanu, kitaaba Rabbiin jiru. Quraanni ati guyyaa qaraatu kun bu'aa inni qabu beeytaati. إذن يقول النبي صلى الله عليه وسلم، إرجمان ربي وانجي: إن الله يحب العبد التقي الغني الخفي. إن الله رب يحب ni jaalata العبد التقي قبل شجرتي أكار ربي صداته، والغني dureessa ilma namaa duroome، والخفي dhokataa kana argana argaan jenne, kana argana argaan jenne jechuudha. Na arka na arkaan jiru. إيه فيا لها على زماننا، زمن خين خنا يلتمس فيه الصالحون فلا يوجد منهم إلا أقل القليل. Nama gaarii barbaaddaa zamana kana nama gaariin argattu. Nama gaarii, nama nagayaa gartee ka biyya bulchuu gartee barbaaddaa hin agartu. Zaalima hattu وهكذا أقل القليل saaliha nama nagayaa argachuuf. الناس كمئة إبل jee rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. Sigalaa ilmi namaa kun akka gaala 100, gaala 100 keessaa tokko, gaala meeshaa irra fe'attee deemtaan, gaalli meeshaa gartee irranni fe'attee akka feete gaala 99 90 meeshaa irra fe'attee deemuu dandeessa. Kammoo yaabbattee deemtu gaala 100 keessaa tokko ka nagayaa qabu, ka akhlaaqa nagayaa qabu, ka gartee sin darbine sin deemu. الناس كمئة إبل riwaayaa gartee Bukaariiti. Ilmi namaa akka gaala 100ti, 100 keessaa tokko gaala ati yaabbattee suuta siin deemu, ka sin darbine, ka nagartee nagayaa nama keessaa, nama 100 keessaa tokkoon nama nagayaati, akhlaaqaa waa cufaan adabaan. Dubartii 100 keessaa takka ta nagayaa, dhiira 100 keessaa tokko ka nagayaa. Sigalee? على زمان يلتمس فيه الصالحون. Sigalee? Obboleesso. فلا يوجد منهم إلا أقل القليل. إنهم أصحاب القلوب النقية. Warra gartee qalbiin isaanii keeysi isaanii nagayaa. Nama qalbiin isaa keeysi isaa nagayaa argachuun ni ulfaata. Aba. Ni ulfaata. Wayita ati qorqorroo bitattee gartee inni garaan isa gubata. Wayita ati mana fooqii bitattee isa garaan gubata. Galee إنهم أصحاب القلوب النقية والإيمان الثابت، إيمان قد دابتا. Maaltu nuti kanatti gartee ibaadaa nu dhorke? Maaliif hin salaanne? Maaliif Quraana hin qaraane? Maaliif hin salaanne? Dalagaa salaata nu dhorke? Kijiba. Kijiba. Akka dubbiin san kijiba taate, kijiba kadhaaba taate. Namayyuu ni dalagata akka gartee ummata biraa ka dalagatu hin jiru. Warri dalagatu san gartee guutee masgiida guutee salaata. Subiin isaanii guutuu, zuuriin isaanii guutuu, asriin isaanii, makriibni, ishaa'iin isaanii guutuu. Yoo dalagaa isaantu dalaga sirriitti. Si galu jira? Qoomiin tun immoo eessa jirti? Bikka dalagaan jirtu eessa jirti? Eessa jira namni namnummaan keenya kun?